nu qeebale duuba. Insha Allah obboleeyyan kee sheekotiin teenya ulfaa jirtanii yoo yeroon gartee duuba geessee jiraatte, insha Allah ani waan hojiirra jiruuf jechaan wanni je'e, yoo namni sheekotiin dhufte, ustaada kiyya Abu Sabraddiin, baarakallahu fiikum. Guyyaa lammadaati gaa, insha Allah guyyaa seenaati, seenaa hojjette. Guyyaa kalee, guyyaa kalee seenaa hojjette. Takkaa du'aa isii godheetin obboleeyyan kiyya warra as jala jiruufillee du'aa'ii godhe. Seenaa hojjettan. Rabbiin kiyya isin haa jaalatu, Rabbiin kiyya rahmata isinii haa godhu, Rabbiin kiyya ifitti isin haa qabu, sadarkaa teessan isin haa fuudhu rabbal aalamiinni. Akkuma gartee ol na baaftan, aboo ol na baaftan bar, ol na baaftanii kalee gartee duba. Eega eega gartee fadlii Rabbiitiin, Rabbii kiyya ee Rabbii kiyyaan naa laaffise. Eega fadlii Rabbiitiin sababaa Rabbi isin godhe duuba milkoytan duba, sababaa Rabbi isin godhe. Guyyaa lammadaati TikTok seenuun kiyya kuno guyyaa lammadaati arraan tana. Kalee ni yaadattan, 500rraayi arra kuno bikkaan jiru gartanii jirtan. Subhaanallah, dumata hasanaata keeysanii duuba, hasanaata keeysaniin tahee jira duuba. Hasanaata keeysan Rabbi na haa godhu duuba. Allahu akbar! Namni hasanaata namaa ta'e laa allaaftuun seenaa. Obboleeyyan kiyya, Rabbi hasanaata akkanatti isin haa heddummeessu duuba. Nama aylii qabu nu haa ta'u. Yaa Rabbi, nama aylii qabu nu taasis. Warra hasanaanni isaanii ilaa guyyaa qiyaamaa deemu Rabbi nu haa godhu. Warra sayyi'aanni isaanii guyyaa qiyaamaa deemu itti. Obboleeyyan kiyya, duuba Rasuul Rabbi maal jee gartee duuba? Hadiisa gartee Muslim baase, min hadiisu gartee duuba Jariir bin Abdillah, maal jee? Man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruhaa min ba'dihi wa ajru man amila bihaa. Laali gartee duuba, Allahu akbar, min ba'di anqa gartee duuba. Namni tokko waan tokko karaa yoo godhe, nama nama karaa godhe san Rabbi sawaaba katabaaf je. Nama isa booda dhufee waan kayrii san dalage warra duraa saniif kanna jee duuba. Allahu akbar! Obboleeyyan kiyya, keessaafuu gartee jammaanni gartee ustaad Abuu gartee Badruddin jalatti argamtan, Sabruddin jalatti argamtan, Rabbiin sawaaba keessan illaa guyyaa qiyaamaa isin haa katabu duuba. Rabbi nurraa haa qeebalu. Nu harkaa nu dhagaa Rabbi nurraa hin godhin. Sinqii guyyaa kophaa addunyaarraa deemnu, sinqii guyyaa gartee siraaxarra dabarru, sinqii guyyaa fuula Rabbii dhaabbannu, sinqii guyyaa dirree qiyaamaa dhaabbannu, sinqii gartee guyyaa kophaa hafnuu san Rabbi nu haa godhu, nurraa jaalatee. Obboleeyyan kiyya, TikTok wani dhufne gartee obboleeyyan kiyya maqaa barbaadaa miti duuba. Rabbi warra akkasiin hin godhin. TikTok gubbaa wanni dhufne hawaasaatu as dhufe nuun jaan duuba. Ummanni as dhufe qabaliyyummaan, fasaadni gartee duba, qullaan dubartiin, qullaan dubartiin, wal arrabsuun, wal xiqqeessuun, wal sablisuun, wal nyaatuun, wal diiguun, wal facaasuun, gartee diin Rabbii istizaa godhuun, dubartiin hijaaba facaasuun, dubartiin salaata lakkisuun, dhiirrawwan salaata lakkisuun, diin Rabbii lakkisuun, asabiyyaa fi qawmiyyaan gartee duuba ummata biratti gartee duba isaabaa ba'uun, obboleeyyan kiyya, TikTok gubbarratti dhufte jennaan guyyaa qiyaamaa Rabbi maal deebisuu teenya duuba? Obboleeyyan kiyya, guyyaa qiyaamaa Rabbi ummata tokko nu godhe, ummata Oromoon nu godhe, Islaama nu godhe, afaan tokko nu godhe baru gartee. Rabbi subhaana wa ta'ala isin maal gootan? Waan isin himne gartee waan baytanii aayata Rabbiirra, sunnaa ergamaa Rabbiirra, ummata hawaasa jallataa jiru, hawaasa wal diigaa jiru, hawaasa wal jibbaa jiru, hawaasa diinirraa fagaataa jiru, hawaasa hin salaanne, hawaasa hijaaba hin uffanne, hawaasa gartee aqul waalidayn, gartee hawaasa diin Rabbiirraa fagaate, osoo isin ummanni ibidda Rabbi deemu, isin warri waa baytan maali wanni gartee isin irraa argamaa abbattan yoo Rabbi nun jee guyyaa san deebisaa deebisuuf? Ee yaa Rabbii keenya, kuna dhaqqabsiifne. Ee yaa Rabbii keenya, afaan keenya, lammii teenya Oromoo Islaama gartee duuba, afaan Rabbi nu gartee tokko nu godhe, sanyii takka nu godhe, saba tokko nu godhe, afaan tokko nu godhe, kana waliif dhaabne, walii dabarsine. Yaa Rab, yaa Rabbii keenya, Allahumma shahad, Allahumma hal ballagt, Allahumma shahad jechuuf dhufne duuba. Rabbi waan biraa takka qalbii teenya keessan kaayin. Rabbi gartee subhaana wa ta'ala addunyaa qalbii teenya keessan kaayin. Maqaa barbaada qalbii teenya kasaare. Beeki namni, obboleeyyan kiyya, namni waan Rabbii dalagee maqaa Rabbii barbaadu kasaare. Namichi kalaama Rabbii dubbatee maqaa Rabbii, jaalala ilma namaa Rabbii gartee barbaade kasaare. Namichi gartee duba waan qabuun gartee jaalala namaa barbaade kasaare. Namni gartee lubbuu fi wareega jaalala namaa barbaade gartee kasaare. Hadiisa Abii Hurayraa namtu kolla ni beektan. Namni dura ibiddi qiyaamaa, guyyaa qiyaamaa ibiddi qabsiifamtuun nama sadii je Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Nama aalima, nama beeka, nama daa'i, nama sheekaati. Obboleeyyan kiyya, maaliif jecha wanni inni dalaguu ture maqaa gartee barbaaduuf, hawaasa gartee gammachuu isaanii barbaaduuf, hawaasa maashaallah isaanii barbaaduuf, hawaasa gartee jaalala isaanii barbaadu. Warra akkasii Rabbi nun godhin duuba. Amiin jaa. Obboleeyyan kiyya, du'aat, yaa ulamaa addiin, yaa rabbaaniyyoota, warreen gartee diin Rabbiitiif gartee ala gabbaatan, obboleeyyan kiyya, maqaa Rabbiin maqaa gartee duba hawaasan barbaadina, jaalala hawaasan barbaadina. Jaalala Allaha warra barbaadu Rabbi nu haa godhu. Deemsi keenya, tarkaanfiin teenya jaalala Allahaati. Eenyu dhaquu teenya, obboleeyyan kiyya, guyyaa addunyaarraa tana, addunyaa tanarraa deemne? Eenyu dhaquu teenya guyyaa addunyaa tanarraa deemne? Allaha dhaquu teenya jechuudha. badhaasu duuba. Rabbi isin haa rizqi gartee isin haa razaqu, umrii dheertuu isin haa razaqu, iimaana nu haa razaqu, fayyaa nu haa razaqu, ikhlaasa nu haa razaqu, gartee obboleeyyan kiyya wal jaalattuu nu haa razaqu, tokkummaa gartee ummata islaamaa nu haa razaqu. Wanni wal jaalannuuf, wanni wal dhiheeysinuuf, wanni wal qabannuuf, wanni wal cinaa dhaabbannuuf laa ilaaha illallah Muhammadun rasuulullah tahuu qaba, obboleeyyan kiyya. Kana gartee irratti ka jiraannu, kana ka jannata Rabbii walitti seennu. Obboleeyyan kiyya, isinitti hin dheereysu. Rabbi umri isin haa dheereysu. Sheekotii hedduu jira na durai. Rabbi suma isin bira haa jiraatu, jaadaa muraada keessan isin haa guutu. Obboleeyyan keenya hidhaa nuu baasee Rabbi nu haa gammachiisu. Aamiin naa ja'a. Yaa Rabbii keenya, obboleeyyan keenya hidhaa nuu baasi, nuu gammachiisi, biyya teenya biyya ambaa nuu caalchisi. Yaa Rabbi, gartee waan biraa barbaadaa miti, gartee jirii wayyeessatuuf bahani. Yaa Rabbii kiyya, haadha abbaa isaanii cinaa dhaabbatuuf bahani. Yaa Rabbi, maatii isaanii gargaaruuf bahani. Yaa Rabbi, biyya teenya biyya ambaa nuu caalchisi. Yaa Allah, yaa Rabbi, waan silaa isaan biyya ambaa barbaadan, yaa Rabbi, biyya teenya keessa nuu kaayiif. Yaa Rabbi, yaa Rabbii keenya, warra si gabbaru godhe. Yaa Rabbi, warra tawxiida ol qabu godhe. Yaa Rabbi, warra si shakkaru, yaa Rabbi, godhe. Yaa Rabbii keenya, nuu baasi. Yaa Allah, Rabbiin nu gammachiisa. Obboleeyyan kiyya, gartee duuba Rabbiin nu gammachiisa bi'iznillah. Rabbiin subhaana wa ta'ala ballama seenee jira duuba. Inna in garte innaa lanahnu innaa lanansuru rusulanaa jee Rabbiin subhaana wa ta'ala fil hayaati dunyaa wa yawma yaquumu al-ashhaad. Ballama nuu seenee jira Rabbiin keenya. Nutummaa warra gartee ballama Rabbiirraa bahu Rabbiin hin godhin. Nuta warra ballama Rabbii guutu Rabbi nu haa godhu. Ballamni Rabbii gartee, obboleeyyan kiyyaa, shakkii takka illee hin qabu. Obboleeyyan kiyya, duuba arraan Warri mana ormaa jirtan, warroonni namni isin hojjechiisu isin arrabsu, madaamiin keessan isin arrabsitu, isin xiqqeessitu, kabajaa nama ormaa irraa hin eegin. Kabajaa, ulfina, ushururuu nama ormaa irraa hin eegin. Haadha keetii miti, abbaa keetii miti, abbeeraa keetii miti, adaadaa keetii miti, maal keeti, eessa si beeyti? Maatii akkamii keessaa akka dhalatte, biyya akkamii keessaa akka dhufte, nama akkamii keessaa akka dhufte, jireenyi kee maal akka ta'e, guddinni kee maal akka ta'e, nama si beekuu miti, nama eenyummaa kee si beekuu miti, baadaadha. Ka walis si fide, isiin si hojjechiifatuuf si fidde, ati hojjettee mindaan si yaa kafalamuuf bira dhayxu. Maallaqa kee bichaa laali. Shuf bas. Ka ati bootaa kennuufii qabdu, ka ati kabajuu qabdu, ka ati ulfeessuu qabdu, ka ati eeggatuu qabdu, ka ati jaalatuu qabdu, maallaqa. Sii kafalte taanaan feetu si arrabsitu, sitti hin maxxanfamu. Ilma namaa kana na arrabsi jettee osoo hayyamtee fi wali aansii na arrabsi, ansi hayyame, mee taa'ee si laala osoo jettee, daqiiqaa 5 osoo iyya bar namni dadhabee dhiisee biraa deema. Daqiiqaa 5 namuma na arrabsi osoo amma madaamii mataan ta'e, madaamii yeroo mara si iyyitu wayii osoo taate, madaam maafi mushkila, daqiiqaa 5 si dhageeffadha, mee wali aansii na arrabsi, haywaana maalii anti majnuuna jettee akira dadhabdee mataa qabattee lixxee ofuma isiiti jechaadha. Ilmi namaa kun xabi'aa isaa irraa akkuma sareen, fakkeenyaaf yoo nama faanaa dutaa deemtu. Ana immoo yeroo baay'ee dalagaa ijoollee kanallee waan dalagnuuf, ijoollee fidaa dalagaa waan galchinuuf, dalagaan keenya yeroo baay'ee waan ijoollee kanallee waan walii hidhatuuf hin beekanam. Yeroo tokko tokko ijoolleen habashaa ka madaamii arrabsiisu jira. Yaaqi lubbuu keessaniin illee hin taphatinaa, ufiin illee hin taphatinaa. Ufiin hin taphatinaa. Hin dalagadha, dhugama rakkoon biyyaa si baaste taanaan, dalagadhee jijjiirama jettee biyyaa baanaan, maal godhuu si arrabsitan? Maal kiyya jettee arrabsita? Eessatti sii beekta? Isaan taatu warra Rabbiin jiruu addunyaa kana salphisee fi umrii isaanii ijoollummaa irraa osoo namni uffata irraa miicu, osoo namni uffata irraa tokkosu, osoo namni nyaata dalaguuf, osoo namni shintibeetii jaraa jalaa dhiqu warra guddate. Ati baadiyyaa mana barumsaa bakka daqiiqaa 30 deemanii baratan, sa'a tokko deemanii baratan, bakka gaariin hin jirre, bakka konkolaataan hin jirre, bakka taaksiin hin jirre, bakka miilaan deemanii baratan, bakka bishaan qulqulluun hin jirre, bishaan haroo dhugan, bishaan lagaa dhugan keessaa dhuftee, biyya mana barumsaa keessatti mukarra teettee barattu irraa dhuftee, asitti ummata gaafa inni dhalate irraa konkolaataan baasiin balbala dhaabatee fuudhee mana barumsaa geessu. Ummata takkaa jiruu isaa irratti qananii malee hiyyummaa argee hin beekne yoo isin qixa dhaabattee arrabsuuf deemtu, shuu yaasa attaafrib. Anna arrabsuu miti, osoo bishaan nannaqanii itti kolfee biraa lixa. Tokko biyya namaa keessa jira. Biyya